ከኦሮሞ ማህበረሰብ ዘንድ እጅግ ተወዳጅ ዘውትር የሚከበሩ ባህላዊ በዓላት መካከል ኢሬቻ በዓል አንዱ ነው። ኢሬቻ በገዳ ስርዓት ውስጥ በየዓመቱ በሀገር ደረጃና በዓለም አቀፍ ደረጃ የሚከበርና በውስጡ ስርዓትን ያነገበ ሶስት ዋና ዋና ነጥቦች የያዘ የሐሳብ ልህቀት የተቻለ ስርዓት ነው። ኢሬቻ ይቅርታ፣ ሰላምና ወንድማማችነትን አጣምሮ የያዘ ብሔር ብሔረሰቦችን መካከል አብሮነትን ጠብቆ የሚያዛምድ ፍቅር በመተሳሰብና መቻቻልን ያቀፈ ሲሆን ህዝቦችን ፈጣሪ የሚያመሰግኑበትና ሰዎችን ከአምላክ ጋር በመገናኘት በሃይማኖታቸው ወይም በማንነታቸው ምክንያት መጓተት ያለባቸው በማለት ሰማይ ምድርን ለፈጠረ ሁሉም ፍጥረታትን ፈጣሪ አምላክ ምስጋናን የሚያቀርቡበትና መጪውን ያደረሰን ፈጣሪ የሚለምንበት ክብረ በዓል ነው። እንደመሆኑ መጠን ዛሬ በክልላችን ርዕሰ መዲና በሆነችው አሶሳ ከተማ ለመጀመሪያ ጊዜ በሲምፖዚየም እና በተለያዩ ክብረ በዓላት በደማቅ ሁኔታ በጋራ እያከበርን እንገኛለን። በሀገራችን ኢትዮጵያ በታሪኳ በርካታ የውጭና የውስጥ ጠላቶች የተነሱባት ቢሆንም አንድም ጊዜ ተሸንፋና ለጠላት ተንበርክካ አታውቅም። ይህንንም ሊሆን የቻለበት ምክንያት ደግሞ እንደ ሀገር ዜጎቿን በጋራ ያላቸውን ማንነትና አንድነትን እንዲሁም ለሀገር ሕልውና መከበር ያላቸውን የማይናወጥ አቋም ስላለን ነው። ይህ የገጠመንን ፈተናዎችን በድል ማጠናቀቅ የምንችለው በዚህ በአንድነታችን በመሆኑ በመረዳት በዘር፣ በቀለም፣ በሃይማኖት፣ በሀብት ሳንከፋፈል ከዚህ ይልቅ በፍቅር በመከባበር በመተጋገዝ የአካባቢያችንን ደህንነት በመጠበቅ ከተማችንን ንጹህ በማድረግ በቀጣይ ጊዜ በዓሉን ከዚህ በተሻለ ድምቀት እንዲከበር የሁላችን ኃላፊነት ይሆናል። በመጨረሻም ሀገራችን መሰናክሎቹን አልፋ ወደ ታሰበላት የብልጽግና ማማ እንድትወጣ አባቶችን በጸሎት ወጣቱን መክሮ የቀና መንገድ በማሳየት ወጣቶችንም በአባቶች ጸሎት በመታገዝ በትኩስ ጉልበታቸውን ለሀገር ተግቶ በመስራት ነጋዴውን ሚዛናዊ የሆነ ንግድ በመነገድ የመንግስት ሰራተኛውንም ለህዝቡ ተገቢውና ፍትሃዊ የሆነ አገልግሎት በመስጠት ተማሪው ጠንክሮ በመማርና ለሀገራችን ችግር ፈቺ የሚሆኑ ምርምር ውጤቶችን በማምጣት ወታደሩም በታማኝነት ለሀገሩ ዘብ መቆም መሪ በቅንነት ህዝቡን በመምራት ልንሻገርባቸው ይገባናል። መጪው ዘመን በጨለማ አልፎ የተስፋ ብርሃን የምናይበት፣ ለቅሶአችን በሳቅ የምንተካበት፣ ሀዘናችን በደስታ የሚለወጥበት፣ ጠላቶቻችን እጃቸውን አግኝተው የድል ብስራት ዜና የምንሰማበት፣ የህዳሴያችን ፍሬ በማፍራት የሚጀምርበት፣ የሀገራችን አንገቷን ቀና ብሎ በዓለም መድረክ ከፍ ብላ የምትታይበት ዘመን እንዲሆን ምንም ጥርጥር የሌለኝ በመሆኑም ለዚህም ስኬቶች የሁላችን ርብርብና የነቃ ተሳትፎ ማድረግ ይጠበቅብናል እያልኩኝ በዓመቱ የሰላምና የፍቅር የደስታ እንዲሆንልን የሁላችን ምኞት ነው። እንኳን ደህና መጣችሁ በድጋሚ ለማለት ትፈልጋለሁ። እንኳንም ለዚህ ጊዜና ለዚህ በዓል በተሻለ መልኩ አደረሰን። በመጨረሻም ወይዘሮ አለምነሽ ይባስ የቤንሻንጉል ጉሙዝ ክልል ምክር ቤት ምክትል አፈ ጉባኤ ወደ መድረክ መጣ ንግግር እንድታረግልን እጋብዛለሁ። አመሰግናለሁ። የተከበሩ አብዱል ሙህድ የአሶሳ ከተማ ከንቲባ፣ ክብርት ወይዘሪት ምስኪያ አብደላ የቤንሻንጉል ጉሙዝ ክልል ባህልና ቱሪዝም ቢሮ ኃላፊ፣ አቶ ፍርሞሳ ሰለሞን የቤንሻንጉል ጉሙዝና የጋምቤላ የኦሮሚያ የሰላም ልማት ጽሕፈት ቤት ኃላፊ፣ የተከበራችሁ የሃይማኖት አባቶች፣ አባገዳዎች እና የሀገር ሽማግሌዎች፣ የተከበራችሁ የፌደራልና የሁለቱ ክልሎች ከፍተኛ የሥራ ኃላፊዎች፣ የተከበራችሁ የበዓሉ ተሳታፊዎች፣ ክቡራን በዚህ ታላቅና ታሪካዊ በዓል ላይ የተገኛችሁ የሁለቱ ክልል ወንድማማች ህዝቦች ተወካዮች፣
የተከበራችሁ የመድረኩ ተሳታፊዎች፣ ክቡራትና ክቡራን፣ ከሁሉ አስቀድሜ ሀገራችንን በዓለም አደባባይ ደምቃ እንድትታይ ከሚያደርጉት በርካታ ክብረ በዓላት መካከል አንዱ በሆነው እና በክልላችን እርሰ መዲና ለመጀመሪያ ጊዜ በሲምፖዚየም መልክ በሚከበረው የኢሬቻ በዓል ላይ በመገኘት መልእክት ለማስተላለፍ በመቻሌ የተሰማኝን ከፍ ያለ ክብር በራሴና በመላው የክልላችን ሕዝቦች ስም እየገለጽ እንግዶቻችን እንኳን በሰላም መጣችሁ፣ እንኳን ለዚህ ታላቅ ታሪካዊ በዓል በሰላም አደረሳችሁ ለማለት እወዳለሁ። ሰፊው የኦሮሞ ሕዝብም ሆነ የክልላችን ብሔረሰቦች የየራሳቸው ቋንቋ፣ ባህልና ታሪክ ያላቸው የመሆኑን እውነታ እንደተጠበቀ ሆኖ በረጅም ዘመናት የአብሮነት ቆይታቸው ሀዘኑንም ሆነ ደስታውን አብሮ በማሳለፍ የጋራ ታሪክ ያላቸው ጡት ተጣብተውና በጋብቻ ተዛምደው በደም የተሳሰሩ የተዋሃዱ ከምንም በላይ ደግሞ ከአንዲት የጋራ አገር ኢትዮጵያ የፈለቁ በደምና ባጥንታቸው ዘመንና ትውልድን ተሻጋሪ የጋራ ታሪክ ያስመዘገቡ ወንድማማች ሕዝቦች መሆናቸው ይታወቃል። በእርግጥ አልፎ አልፎ በሚፈጠረው አለመግባባቶች፣ ግጭቶች መከሰታቸው፣ መፈናቀሎች መድረሳቸው ደግሞ የሚካድ አይደለም። በተለይ ከቅርብ ጊዜያት ወዲህ የእናቶቻቸውን ጡት ነካሽ ባንዳዎች፣ አንዳንድ በግል ጥቅም የታወሩ የፖለቲካ ነጋዴዎችና የውስጥ ተጻራሪ ኃይሎች በሚፈጥሩት ውዥንብር የተነሳ የተፈጸሙ ጉዳቶችና የደረሱ መፈናቀሎች በእጅጉ የሚያስቆጩና የሚያሳዝኑ ናቸው። እንዲህ አይነቱ ድርጊት በደምና ባጥንታችን የጋራ ታሪክ ለጻፍነው የዘመናት የአንድነትና የነጻነት ታሪክ ላለን ሊነጥሉን በሚከብድ የማንነት ውህደት ለተጣመርን ለኛ የኦሮሞና የቤንሻንጉል ጉሙዝ ክልል ሕዝቦች ይቅርና ለየትኛውም አካል እንደማይበጅ በተጨባጭ የተረጋገጠ እውነት ነው። ተደጋግሞ እንደሚገለጸው እኛ ኢትዮጵያውያን የሚያምርብንም ሆነ የሚጠቅመን እንደ ጥበባችን ውበት የተሽመነመነው ህብረ ብሔራዊ አንድነታችንን ህብረታችንን ብቻ ነው። የምንከተለው ሃይማኖትና እምነት የተለያየ ቢሆንም ይህ ልዩነት ሳይገድበን በዓላችንን የምናከብረው በጋራ ነው። የእርሻ ስራዎቻችንም ሆነ ጎጂ ቅየሳችን በደቦ በወንፈልና በጅጌ ነው። እድሎቻችንን የጽዋ ማህበሮቻችንና እቁቦቻችን ሁሉ የአንድነታችንና የህብረታችንን መገለጫዎች ናቸው። ይህ ዛሬ በታላቅ ድምቀት የምናከብረው የኢሬቻ በዓል ተጨማሪ ማሳያ ይሆናል። በመሆኑም ይህን ታላቅና ታሪካዊ በዓል ስናከብር በአንድ በኩል አገራዊ አንድነታችንን እና ወንድማማቻዊ ህብረታችንን ለመበተን ጦርነት ያወጁብንን ኃይሎች በጋራ ትግላችን ለመደምሰስና ሉዓላዊነታችንን ለማስከበር፣ በሌላ በኩል ደግሞ የጀመርነውን የለውጥ ጉዞ የበለጠ አጠናክሮ በማስቀጠል ብልጽግናችንን ለማረጋገጥ በጋራ ቃል በመግባት ሊሆን ይገባል። ስለሆነም አገራዊ አንድነታችንን እና ወንድማማቻዊ ህብረታችንን ምቾት የማይሰጠው የናጡት ነካሹ ጁንታና ተላላኪዎች በሚያራግቡት የጥፋት አጀንዳ ሳንበከል በማህበራዊ ሚዲያዎች የሚለቀቋቸው የሐሰት መረጃዎች ሳንደናገር የጥፋት ኃይሎችና የተላላኪዎችን ግብአተ መሬት ለማፋጠን የጀመርነውን ትግል በድል ለመቋጨት የሚጠበቅብንን ሁሉ በሚጠበቅብን ልክ ለመወጣት ራሳችንን ማዘጋጀት ይገባናል። በእናጡት ነካሾች እና በውስጥ ባንዳዎች ሴራ የሀገራችን የለውጥ ጉዞ አይደናቀፍም። አመሰግናለሁ። ለቶማ በጋ አያና ኢሬቻ ወጋ ኩማ ለማፍ ኩዳፍር በጋቴኒ ሲንጌ በጋ ወጂንጌ ኘንጀዳ ኢሬች ቶኩማ ይብስ ኢሬች ኦቦሉማ እትፈብሲስ ኢሬች ነገኛ ፍደቹ ሀራ ስሪት በነሻንጉል ጉሙዝ ክልል ይረታ ያግነቹ ኢሬች ካኑን ማትማሌ kan oromo maaybarasaabii duwwaa ta'uu hin qabu. Hundumaan keenya irreechaa waliin yoo kabajan biyya keenya fuulduratti fufsiisa
aadaa keenya waliin aadaan keenya hundumaan keenya waliin isaa walii wal fakkaata gatii ta'eef tokkoon keenya aadaa kan isa tokko irraa fudhannee waliin wajjin guddachuudhaaf carraa guddaa qabna. እንኳን ለኢሬቻ በዓል በሰላም አደረሳችሁ አደረሰን። የ2014 ኢሬቻ በዓል አከባበር እንደዚህ አስበን አልነበርንም። እስካሁን ድረስ ሲከበር በነበረበት በኦሮሚያ ክልል አዲስ አበባና ቢሾፍቱ አካባቢ ነበር የሚከበረው። እሱም ከ3 ዓመት ወደዚህ ነው መከበር የነበረበት። በፊት ላይ ሲከበር ነበር። እንደ አጋጣሚ ሆኖ ግን በነበረ ስርዓት ውስጥ ሁሉም ችግሮች ነበሩ። በዓለም አንዳንድ ቦታ ላይ የምነፈጉበት ጭቆና ውስጥ የነበረበት በዓል ከመሆኑ አንፃር ከለውጥ ወደዚህ ህጋዊ እውቅና ተሰጥቶት ከኦሮሞ ማህበረሰብ ማለፍ ብሎ በኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች በዓል እንደሆነ ጭምር የተሰራበት አለፍ ብሎ ደግሞ ለዓለም ቅርጽነት የተመዘገበበት ሁኔታ ላይ ነው አለ። ዛሬ ላይ ስለ ኢሬቻ ስናወራ በቀልድ የመጣበት በዓል ግን አይደለም። ስንት መስዋዕትነት ተከፍሎበት ስንት የአባ ገዳ ህይወት አልፎበት ስንት ወጣቶች ስንት አደ ሲንቄዎች ብዙ ወጣት ህይወታቸው መስዋዕት ከፍሎ ዛሬ ላይ ግን በጋራ ቁጭ ብለን በደማቅ የምናከብርበት ደረጃ ላይ ስለደረስን ሁሉንም ባለድርሻ አካላቶች የታገሉ ያንን በዓል የኢትዮጵያ በዓል አለፍ ብሎ ደግሞ የአፍሪካ በዓል እንዲሆን ጭምር ተሰራበት ስለሆነ ለሁሉም አካላት ምስጋና ይገባቸዋል። ይሄን ካልኩ በኋላ ኢሬቻን በቤኒሻንጉል ጉሙዝ ክልል ላይ ስናከብር በሲምፖዚየም አለፍ ብሎ ደግሞ በአደባባይ ላይ ወንዝ ዳር በአባ ገዳ ስርዓት እንዲከበር አስበን ነበር። ይሄን መድረክ ሲያመቻቹ የኦሮሚያና የቤኒሻንጉል የልማት ማስተባበሪያ ጽሕፈት ቤቶች በጋራ ያመቻቹት ሲሆን አሁን በገጠመን ፈተና ውስጥ ገብተን ግን አደባባይ ላይ ግን ማክበር አልቻልንም። ይሄንን ግን ቀጣይ ዓመት ላይ ይደገማል ብለን ተስፋ ስለማናረግ አሁን ላይ ከገባንበት ፈተና ሁላችንም ትክክለኛ ወንድማማችነት፣ ትክክለኛ አንድነት፣ ልዩነታችንን በውስጣችን ይዘን በሀገር ጉዳይ ላይ አንድ የሚያደርገን ላይ እጅ ለእጅ ተያይዘን ከሰራን ምንም ጥርጥር የለውም ዛሬ ዓመት ላይ ኢሬቻን ከሲምፖዚየም አልፎ በአደባባይ ላይ በወንዝ ዳር በአባ ገዳ ስርዓት እናከብራለን ብዬ ተስፋ አደርጋለሁ። ሁላችንም የዛ ሰው ያድርገን እያልኩ ሀገራችን አሁን የገባችበት ፈተና ከተባበርን አንድ ከሆን እጅ ለእጅ ተያይዘን መስራት ከቻል ከቅርብ ወደዚህ ሀገራችን ሰላም ትሆናለች፣ ነፃ እናወጣታለን እምልም ጭምር ስላለን አባ ገዳዎች አደ ሲንቄዎች ኢሬቻን በጭፈራ ሳይሆን ኢሬቻ አንድነት፣ ሰላምን፣ ፍቅርን በተግባር ማሳየት ወቅቱ አሁን ነው ብሎ ነገር ሁላችንም ወስደን መስራት አለብንና ሁላችንም ጸሎት ማድረግ አለብን፣ ፈጣሪያችን መለመን አለብን እምሎ ነገርን ሁላችንም ወስደን አሁን ያለውን የህዝብ ለህዝብ ትስስርን ከዚህ በላይ አጠናክረን መስራት ይጠበቅብናል የምለው መልእክት ስላለኝ ነው። የህዝብ ለህዝብ ትስስራችንን ከማጠናከር በአጭር ጊዜ ውስጥ ሰላማችን ለማምጣት ሁላችንም የድርሻችንን መወጣት አለብን። እዚህ ውስጥ ያላችሁ የሀገር ሽማግሌዎች፣ አባገዳዎች በዚህ ዙሪያ ላይ እንድትሰሩ መንግስት ጎን እንድትቆሙ ትብብር እንድታደርጉልን ጭምር የለመነ ስለሆነ ከዛሬ ጀምረን ሁላችንም ወደ የታችን ስንመለስ እነዚህ ጸረ ሰላም ኃይሎችን ለህግ አሳልፈን እየሰጠን የታገል 27 ዓመት ሙሉ የኢትዮጵያ ህዝብ አንድነት ሲጮክኑ የነበሩ ሰዎች ዛሬ ላይ ምችን ሀገር ካልመራን ትፈርሳለች ኢትዮጵያ ብሎ ያሰቡ ሰዎች ኢትዮጵያ አትፈርስም እኛ እያለን ሰዎቹ ግን ግለሰቦቹ ግን ከቅርብ ጊዜ ወደዚህ ይፈርሳሉ፣ ዳግም ላይ መለስ ይቀበራሉ። ይሄ ደግሞ የሁላችን ትግል ይጠይቃልና አደራችን ሁሉ ነገር በዓልን የምናከብረው የበሰለ ምግብን አንስተን ለመብላት ለማብሰል፣ ትምህርት ለመማር፣ እርሻን ለማረስ ሁሉ ነገር የሰላም ቁልፍ ከመሆኑ አንፃር ሰላማችን ላይ መረባረብ አለብን እያልኩ
obbo Firoomsaatti isin deebifnaa ayaataan akka nu dhaggeeffattan kabajaan isin gaafan. Egaan aadaan calaqqistuu maalummaa uummata tokkooti. Uummanni tokko uummata akkasiiti, saba akkasiiti kan jechisiisu aadaa isaati. Fakkeenyaaf ayyaana irreechaa gaafa kabajamu saboota biraa biratti ayyaana Oromoo ta'uu isaati argisiisa. Fakkeenya yoo fudhannee ilaallee cambalaalaa yeroo kabajamu cambalaalaan kan naannoo Sidaamaa ta'ee namni aadaa naannoo Sidaamaa ta'eeti kan inni beeku. Akkuma kana immoo naannoo Beenishaangul Gumuz keessatti keessumaa naannoo Asoosaa kanatti amantaadhaan illee wal qabatee aadaan kabajamu hin jiraata saba Bartaawaa fuulduratti. Yaa masaraa kan jedhamu jira. Yaa masaraa kana egaa Oromoon illee itti dhufeetu saba kana wajjin saba Bartaa wajjin sablammoota naannoo kana jiraatan wajjin kan inni waliin waaqa isaa uumaa isaatiin kabajatu. Kanaaf aadaan calaqqistuu maalummaa eenyummaa uummata tokkoo ta'uu isaatii kan mul'isu. Uummanni tokko egaa aadaa isaa keessaa saba biraatti illee kan inni calaqqisee namoota birootti yookaan immoo kan inni mul'atee argamu. Aadaan egaa kanaaf uummata Oromoo hamilee hawaasichaa waliin illee wal qabateeti kan jiru. Hamilee hawaasa Oromoo wajjin kan wal qabatee jirudha. Diinagdee fi amantaan uummatichaa illee aadaadhuma sana keessatti illee bal'inaan kan inni calaqqisiisu. Aadaawwan uummatichaa keessaa egaa aadaa fuudhaaf heerumaa, aadaa sirna ittiin rifeensa dhaannaa, aadaa saba tokkoo kan mul'isu keessaa sirni itti rifeensa dhaatan, sirni itti rifeensa filatanii deeman illee aadaa sana keessattidha kan inni mul'atu. Akkuma amma fuuldura keessanitti amma jaarsoliidhaan eebbifamee ka'e ayyaana irreechaa laachisee coomboon qophaa'ee jira, cuukoon qophaa'ee jira, buna qalaan qophaa'ee jira. Sun illee aadaa uummata tokkoo keessatti kan inni kaa'ameeti kan jiru ta'uu isaati. Kanaaf egaa aadaan ittiin aangoo walirraa fuudhan illee qabachuudha Oromoon. Aadaa ittiin aangoo walirraa fuudhan, aadaa ittiin aangoo walitti dabarsan kana illee kaasuun danda'ama jechuudha. Oromoon egaa jiruuf jireenya isaa keessatti waan dalagu mara sirna ittiin geggeessu hin qaba. Kana safuu fi safeeffannaa of keessaa qabu. Waaqa isa uumaa ardii kanaa ta'ee yeroo mara iddoo guddaatti kennuudhaan irreeffachuudhaan uumaa isaa hin kadhata, hin galateeffata. Kanaaf egaa calaqqistuu uummataa calaqqistuu Oromoo aadaa ta'e keessaa tokko egaa irreechadha. Sirna galateeffannaa ittiin waaqa uumaa isaa ittiin galateeffatu, ittiin waaqa uumaa isaa malkaatti bahee ittiin kadhatudha jechuudha irreechi. Sirna gadaa keessatti egaa uummanni Oromoo akkaataa gulantaa gadaa isaatiitti itti gaafatamummaa fudhachuudhaan illee kan wal bulchaa ture, kan wal geggeessaa ture ta'uu isaati. Sirna gadaa yoo fudhannee arginaallee guddifachaa yoo fudhanne akka addunyaatti illee Oromoon kan ittiin beekamu keessaa sirna ittiin geggeeffamu keessaa sirna gadaati. Ala Oromaa guddifatu illee kan koo ta'ee itti waamama isaa kan isaa godhatee ala isaatii wajjin ija tokkoon ilaaluudhaan addunyaatti fakkeenyummaa guddaa saba qabuu fi saba hammachuu beeku, saba ollaa isaa wajjin jiraachuu beeku, saba nagaa jaallatu, saba nagaa buusuu beeku. Akka fakkeenyaatti looreetii nageenyaallee ta'ee Oromoon yeroo jalqabaaf Afriikaarraa yerootti iddootti waamametu jira. Kana fudhachuu hin dandeenye akka fakkeenyaatti. Egaan sirna gadaa kana keessatti illee bulchiinsi mootummaa Ameerikaa dimokiraasii isheen ittiin geeffamtu illee gadaa Oromoo irraa kan waraabamedha kan inni fakkaatu. Kana jechuun sirna gadaa keessatti aangeeffamaan tokko waggaa 8 ol geggeessaa ta'e itti fufuu hin danda'u. Mootummaan biyya Ameerikaa tokkos egaa waggaa 8 ol darbee bulchuu hin danda'u. Kana yeroo dhamu egaa sirna gadaa keenyarraa kan fudhatame ta'uu isaallee ifaan kaa'ameera. Maaliif sirni gadaa kun waggaa 3,000 ol illee hojiirra kan oolee itti tajaajilamaa ture waan ta'eef jechuudha. Qabiyyee sirna gadaa keessaa egaa tokko kan ta'e ayyaanni irreechaa kanadha. Sagantaa waaqa ittiin galateeffachuu ta'ee dirree Oromoon kallattii cufaan kallattii arfanuu walitti bahuudhaan ittiin wal argu, ittiin nagaa buusu, ittiin uumaa isaa kadhatee bokkaa roobsifatu, ittiin biyya isaatiif nagaa kadhatee dhageessifatu tokko kan ta'e egaa ayyaana irreechaa kanadha jechuudha. Irreecha jechuun maal jechuudha? Irreecha jechuun hiikaan irreechaa
maali kan jedhuuf uummanni Oromoo gosa Kuush keessaa saba guddaa saba aadaa badhaadhaa qabuu fi dachee uumaan badhaate irrallee saba qubatee jiru saba hawaasa waliin jiraatu wajjin jaalala nagaa buusuu beeku saba uummata hammachuu beeku saba sadhabee gargaaruu beekuu fi guddifachaadhaan illee fakkeenyummaa qabu akkuma sila kaase saba akkasiiti. Egaan uummanni Oromoo durumaa kaasu uumama isaa irraa kaasee sirna aadaa isaatiin geggeessu amantaa isaatiin ibsatu barootaaf itti fayyadamaa kan ture kan dhuunfaa isaa kan ta'e egaa sirna waaqeffannaa yookaan ittiin galateeffannaa irreecha kana hin qabaachuu dhagaa. Irreechi egaa hiikni isaanii baay'ee iddoo baay'eetti yeroo yoo qabaates hiikni isaanii guddaan galatoo waaqayyoof galchuu jechuudha. Uumaa ofii kadhachuu, uumaa ofii galateeffachuu jechuudha. Galateeffannaan fi waaqeffannaa kan ta'e egaa irreechi sirna gadaa Oromoo keessatti ibsame Oromoo fuulduratti iddoo guddaa kan inni qabu. Irreechi yookaan irreessi kun sirna waaqeffachuu guutummaan tulluutti yookaan immoo malkaatti ba'uudhaan Oromoon itti uumaa isaa itti kadhatuuf itti galateeffatudha. Karaa biraatiin egaa irreechi yommuu jennu hiikaa yookaan immoo yaada birootiinis ni qaba. Kunis egaa marga yookaan coqorsaa sirna ayyaaneffannaa tokkoof yookaan araaraaf yoo deemamu harkatti qabatamee deemamillee jedhamee itti ni ibsama jechuudha. Irreessi maaliif irreeffatama kan jedhuuf egaa waaqni waqtiin gannaa egaa akkuma beekamu rooba cimaa qaba. Lafti laaqiidha. Daandiirra deemanii iddoo garagaraa deemanillee dhoqqeedhaan dhoqqaa'ee malkaan illee ce'umsaa bishaan guutee lagnis garmalee guutee riqicha harkisee kuffisee illee iddootti fudhatee deemu cooreen illee wal cortee malkaa ce'umsaa cuftee walargaan addaan iddootti citee ture jechuudha waqtiin gannaa. Kanaaf egaa waqtiin kun egaa roobaan lafa jiisee illee sanyiin biqilee baala godhateetu baala kanatu egaa yeroo waaqni kaa'e kana keessatti daraaruudhaan ija godhachuudhaan dhala namaafis horiifis nyaata soorata ta'achuudha egaa. Oromoon baga booqa birraa keessan walitti ba'uudhaan yeroo itti nyaata mana isaatti ollaa isaa waamuudhaan nyaata aadaatiin wal waamee wal nyaachisee yeroo quufaatee jechuudha. Waqtiin irreeffannaa kun waqtii birraa egaa baatii fulbaanaa kaasee dacheen daraaraa keellootti fi tuufuudhaan illee haadaaf kanneen birootiin asiif achiin bareedee ija namaa yerootti hawwatu jechuudha. Oromoon egaa waqtiin arfaasaatti rooba bokkaaf kadhatamee ture sana bokkaa isaaf roobsillee midhaan isaaf magarse sana waaqa kanaa marga illee horiidhaaf geessee jedheetu hin galateeffataa jechuudha. Egaan malkaatti ba'ee dirreerra guutee midhaan namaaf geessee marga horiif geessee baala midhaan goote gombisaaf ta'uu koo guutte jechuudhaan egaa waaqa isaa galateeffachuudhaan hin galateeffataa jechuudha. Kanaaf egaa hawaasni Oromoo kun egaa waaqa waan hunda isa keessa dabarsillee birraa hawataa kana keessa kanaan isa ga'ellee irreeffachuudhaan lagatti ba'ee malkaatti ba'uudhaan irreeffateetu galateeffata. Egaan irreechi gaafa kabajamu akkaataa kanaan Oromoo walitti ba'ee faayamee wal miidhagseeti kan inni waliin ayyaana kana kabajatu. Ayyaana kana kabajuuf egaa Oromoon golee Oromiyaa jiru hundumaa irraa guyyaa irreechaa kanatti seera guutee uffatee jiidha qabachuun waaqa galateeffannaa ni kadhannaa uumamaan uumaa isa ta'e waaqa raajeffannaa jechuudhaan illee galatoo waaqa uumaa isaatiif wal qabateetu itti dhiyaata jechuudha. Egaan qaamoleen tokko tokko egaa ayyaana kana iddoo siyaasitti geggeeffamu gochuuf iddootti yaadaan darbee mul'ata. Irreechi iddootti uumaa waaqaa kadhatan qofa ta'uu isaati kan beekamu. Kanaaf dirree siyaasaa akka hin taanellee bal'inaan kaa'ameeti kan jiru. Ayyaana kanatti egaa qaamni kamiyyuu wanta aadichi barbaadu hunda guuttachuun seera guuttatee uffata aadaa isaan faayamee lola jibba qaba yoo ta'e jibba sana dhiisuudhaan nama wajjin wal dhabdee qaba yoo ta'e wal dhabdee sana dhiisuudhaan
araara waaqa kadhachuu dhaqa waan ta'eef waaqa galateeffachuu dhaqa waan ta'eef garaa qulqulluudhaan ollaa isaa wajjin firoota waliin jiraatu wajjin walitti araaramuun yoo jibba qabate walitti ba'ee haala kanaan irreessa isaa kabajatachuudha. Ayyaana irreechaa kanarratti egaa taatiiwwan sirna gadaa keessatti fudhatama hin qabnee fi tokkummaa sabichaa irratti gufuu ta'uu danda'an jibbii waldhabdeen garaagaraa olaantummaan hin taane kana keessatti illee kan geggeeffamne barbaachisaa akka hin taane hin kaa'ama jechuudha. Irreecha irratti egaa mallattooleen asxaan paartii kamillee hin barbaachisu kan mul'achuu qabu asxaa yookaan immoo alaabaa abbaa gadaa duwwaatu kan calaqqisu bakka irreechaatti. Kanaaf egaa irreechi galateeffannaa kanarratti egaa namni hunduu akkuma umurii isaatti uffata aadaa isaatii uffatee dargaggoonni bareedanii hawwoonni wandaboo fuula bareedaan hojjetame irratti balees ta'e kaabbaa uffachuudhaan callee fi dooqaan faayameetu walitti ba'anii coqorsa jiidhaa qabachuudhaan keelloo daraaraa abaaboo qabachuudhaan gamaa gamanaan walitti ba'eetu waaqa isaa faarfachuudhaan gara malkaatti ba'ee waaqa isaa waaqeffataa hin kadhataa jechuudha. Uummanni egaa naamusaan marga qabatee malkaa irreechaa sana yeroo ga'utti bishaan illee cuuphee morma isaa jalatti tuqsiiseetu umurii naa kenni jedheetu uumaa isaa kadhata. Adda isaatti immoo marga sanaan bishaan sana jiisee na milkoomsi adda naa laadhu jechuudhaan yaa waaqa galata keetii illee waaqa isaa uumaa isaa galateeffachuudhaan hoggaa deebi'u rakkoo tokko malee ta'uu isaallee Oromoon abbaa nageenyaa ta'ee mul'achuu isaa argisiisaa kan egaa Oromoon abbaa nageenyaa ta'uu addunyaan illee kan arge ta'uu isaatii nageenyaan badhaafamtuu ta'uu keenya guutummaa Itoophiyaatti illee Afriikaaf illee fakkeenya ta'uu sirna gadaa irraas kaa'amee jira jechuudha. Oromoon egaa haala kanaan waaqa isa galateeffatee mana isaatti yeroo deebi'u nyaata aadaa qopheeffachuudhaan ollaa isaa firoota isaa waamuudhaan waliin kabajatee waliin nyaatee waliin sirbeetu waliin gammadee mana isaatti gala. Gaafa gaafni irreechaa egaa eebbatu jira jaarsoliin eebbisuu haatoliin siinqee eebba eebbisuu gaafa irreechaa kana jeekkaruutu jira gammachuutu jira galateeffachuutu jira akkasumas immoo sirboota faaruu adda addaa dhageessanii uumaa ofii galateeffachuu kadhachuutu jira. Walumaa galatti egaa guyyaa ayyaanaa irreechaa guyyaa gammachuu saba Oromooti. Guyyaa waaqa kadhannaa fi galateeffannaati. Kanaaf Oromoon haala kanaan walitti ba'eeti kan inni ayyaana isaa kabajatu. Kanaaf nus uummanni Oromoo sabaaf sablammoonni naannoo Beenishaangul Gumuz keessa jiru keessumaa magaalaa Asoosaa jiru bara kana haala kanaan paalaaniidhaan gaggeessineerra. Bara dhufu immoo akkamittiin aadaa keenya kana calaqqisiisnaa mul'isnaa guddifannaa saduu saboota sablammoota waliin jiraannu wajjin illee jaalalaaf nagaadhaan akkamitti waliin jiraanna sadu argisuutu itti qophaa'utu nurraa eegama saduu kaasuu fi ulfaataa galatuma. ስለዚህ የቀረበው ጥናታዊ ጽሑፍ ላይ ቀጣይ ላይ ማስተካከል አለበት፣ በዚህ መዳበር አለበት ወይ ደግሞ ግልጽ ያልሆኑ ነገሮች ካሉ ለቤት ዕድል ብንሰጠውና ጥያቄ አስተያየት ካለ ብንቀበል የተሻለ ይሆናል። ገለቶማ ቢያ ርሰጉሊ ኬሰቲ tokkoffaadhaa fi reefuu irreechi jammartiidhaa fi akka balaliyaa kana keessatti ijaa kanaaf iyyuu irreechi tokkummaa keenya iddoo agarsiisuu fi tokkummaa keenya iddoo cimsuu fi jaalala iddoo gidduu keenyatti cimsuu fi gara fuulduraatti qaxxisaa darbee dhumaa akka baramu qaba biyya kana keessattis. Kunoo maaliifi Oromoon nuti biyya kana keessa jiru yommuu Oromummaa isaa bara. Oromummaa isaa bara biyya kana keessa. Maaliifi kanaan dura waa tokko Oromummaa isaatiin beeku. Ufumaa jireenyi maa jiraata malee jira. Jireenya dhuunfaa jireenya mataa isaatii bichaa walii galfii malee ani Oromoodhaa aadaa Oromummaa kootiin geggeessaa jedhee sammuu keessaa hin qabu.
harma sababamne kana gari caalmaasa jaarsolin biyya haymanot marii kan waamamanii dhufanii gari caalmaani ani gara kootiini waan har'a ganama nage har'a ganama kanatu bokkaatu kaleessa nama bisee kana dhufuu dadhabanii har'a ganama nutti himan jaarsa biyyaadhaanii ijaa kanaaf wanti kuni gara fuulduraatti qaxxalee hojjetamuu qaba itti fufamuu qaba. በቤኒሻንጉል ጉሙዝ ክልል 1973 ዓመተ ምህረት ነው ማምሩኝ የመጣው 41 ዓመቴ ነው። ይህንን አስቀድሜ ማህበረሰቡ ወይም ደግሞ በክልሉ ስለሚገኘው ህዝብ ስናገር ሰላም ነው። እዚህ ክልል የሚገኘው ብሔር ብሔረሰብ አብረን እንኑር፣ አብረን እንብላ፣ አብረን እንስራ ነው። በደርግ ጊዜ ማምር ነበርኩ፣ እዚህ ነበር። ከዚህ የወያኔ መንግስት ከመጣ ወዲህ ነው መከፋፈል የመጣው። በብሔር ብሔረሰብ አከፋፍሎ ኦሮሞ፣ አማራ፣ ትግሬ፣ ጉሙዝ ብሎ አከፋፍሎ አስቀምጠው ለራሱ እንዲያመቸው ለራሱ በምቾት እንዲኖር ለዘረፋ እንዲያመቸው ይሄን ያከፋፈለው። ከዛ በዛን ጊዜ ምን ነበር? ሰላም ነበር። እኔ አሁንም ስናገር በሰላም ዙሪያ ነው። ሰላም ስላለ ነው አሁን እዚህ ተሰብስበን ቁጭ ያልነው። ትላንት አብሮ የተዋለደ በጣም የሚገርማችሁ ቢኖር እኔ እዚህ ከተማ ሲገባ ወይም በክልሉ ሲመጣ የትናንትና አባቶች የበርታ አባቶች ሚስቶቻቸው የኦሮሞ ሴቶች ናቸው። ምናልባት ተሳስቼን ከሆነ ሊያርሙኝ ይችላሉ። በብሔር ብሔረሰብ መካከል ችግር አልነበረም። አሁን ዛሬ የጎሪጥ መታየት መተራረድ ከየት መጣ? ትናንት ሲዘርፈን የነበረው እንደ መሽገር ህዝቡን ሲመጥ የነበረው የህዝብን ደም ሲመጥ የነበረው በመሃላችን ገብቶ ዛሬም አሁንም እያባላን። እኔ ሌላ ነገር ሌላ ታሪክ ነው መናገር አይደለም። ክብርት የባህልና ቱሪዝም ቢሮ ኃላፊ ቅድም ያስቀመጡትም ለመድገም እጅ ለእጅ ተናንስ ተያይዘን አሁንም እንነሳ እንዴ? ጓዳችን መጥቶ እስኪ ጎትተን ነው እንደ የምንቀመጠው? እንተባበርና የጁንታ ኃይል ከመካከላችንም ጁንታ ሰሜን ላይ ያለውን ወይም ሌላ ቦታ ያለውን ነው የምናለው። ጁንታዎች አሉ እዚህ መካከላችን። የቢሮ ኃላፊ አንጠብቅም። ፖሊስ ብቻ ለምን እንጠብቃለን? መከላከያ ብቻ መጠበቅ የለንም። እያንዳንዳችን አካባቢያችን ጠብቀን በሰፈራችን ተደራጅተን ተጠናክረን ካልሰራን እንደ ዛሬው በሰላም ቁጭ ብለን መወያየት አንችልም። ስለዚህ እኔ ደግሞ ከሁሉም በላይ ብዙ ነገሮች ችግሩን አሳልፍ ያለው ደስታም አሳልፍ ያለው እስከ ዛሬ ደስ እግዚአብሔር የተመሰገነ ይሁን። ወያኔ እዚህ ያለም አንገቴን አልደፋውለትም። ማንም ያውቃል፣ እዚህ መናገር ይችላሉ ስለኔ ታሪክ የሚያውቁት። አላጎበደድኩለትም፣ ነገም አላጎበደድለትም። ስለዚህ አሁን ተያይዘን ተጠናክረን አስፈላጊ ከሆነም እስከ ግንባር ሄደን ህዝባችን አስተባብረን መጀመሪያ አካባቢያችን እንጠብቅ። ይሉንታ ይቅርብን። ጎረቤት ነው፣ ዘመዴ ነው፣ አመዳጅ ነው ብለን እያየን አንድ ሰው ድርጊቱን ጥፋቱን እያየን ማለፍ የለብንም። እቺ መልእክት ነው። እኔ ደግሞ እግዚአብሔር የተመሰገነ ይሁን ዛሬ የኢሬቻ ለዛ ሁሉ ችግር ውስጥ አልፈን የኢሬቻ በዓል እዚህ መከበሩን እግዚአብሔር የተመሰገነ ይሁን። ለኔ ዳግም እንደተወለድኩ ነው የምቆጥረው። ብዙ ነገር ስላሳለፍኩኝ አመሰግናለሁ። ኢሬቻ በባህሪው ወንድማማችነትን፣ እህታማችነትን፣ ልማትና ዲሞክራሲን የሚሰብክ ስለሆነ ፈጣሪን ማመስገን ፈጣሪን መለመን ስለሆነ አብሶ በዚህ ሰዓት ላይ ለኛ ትልቅ መድኃኒታችን ነው።
በሁላችን እጅ ያለ ያልተጠቀምነው ትልቅ መድኃኒታችን ነው። ስለዚህ ኢሬቻ እንደዚህ በዚህ መልኩ መከበሩ ትልቅ ነገር ነው የሚል አስተያየት አለ። ይሄን ብዬ ግን የቀረበው ጽሁፍ ያው እንደኔ ብዙ ማንበብ ማይችሉ አሉ። ስለዚህ ወደ አማርኛ እንኳን ተተርጉሞ ጽሁፉ በኦሮመኛ ቢቀርብም በአማርኛ እንኳን በራሪ ጽሁፍ ቢሰጥ በደንብ ያው እንረዳው ነበር ብዬ አስባለሁ። ከራሴም ጀምሮ ስለሆነ ቀጣይ በዚህ አግባብ ቢስተካከል ነው። ሌላኛው ይሄ ትልቅ በዓል ነው። የዛሬ 20 ምናምን ዓመት ያጣነው እድል ነው። ትልቅ ትሩፋት ነው። ይሄን ያገኘነው ደግሞ አሁን ከለውጡ በኋላ ነው። ስለዚህ ዛሬ በዚህ መልኩ ሲከበር ትናንት የኔ ነው፣ ይሄ እኔ ነው፣ ይሄ አንተ ነው ብሎ በመካከላችን ሲከፋፍሉን የነበሩት ጀርባቸውን የሚመቱበት አንገታቸውን የሚደፉበት ትልቅ በዓል ነበር። ይሄ ያው የመጀመሪያችንም ስለሆነ ችግሮች ይገጥሙናል። ቀጣይ ላይ ግን በደንብ በአማረ መልኩ ባሸበረቀ መልኩ ለማክበር ግን የአንድ ሰው ወይም የሁለት ሰው ኃላፊነት አይደለም። ሁላችንም ተባብረን አድምቀን ይሄ አዳራሽ በዚህ አይነት ሰው ብቻ አይደለም። መረጃውን የሰሙ ሰው ቢኖሩ ጥሪ አያስፈልግም፣ ሁሉም ይመጣ ነበርና እኔ አሁንም ቢሆን ቀጣይ ላይ በደንብ ለማክበር ሁላችንም የቤት ስራ ብንወስድ ጥሩ ነው የሚል ሀሳብ ስላለኝ ነው። እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ። ኢሬቺ ዋን አን ኦሮሞ ዱዋቲ ነው። ኢሬች ከነገኛት ከንፈይናት ከንጉድናት ከኑንዳት ማለ ከን ኦሮሞቲ ዱዋሚ nam tokko oromoo jaallateeti ta'amne yookaanis amaar jaallatee ta'eemne yois benishangulii gumuziin ta'eemne yois bartaa ta'u waaqatu uume nam tokko iddootti uumame sanatti kabajachuu jechuun uumaa isaa sanaa galateeffachuu natti fakkaata naatiiti. Kanaafuu jaalala keenya ibsa malee kuni waan tokko waan nurraatii hir'isumin. Irreecharra magaalaa kana keessatti magaalaa Asoosaa keessatti kabajamuunsaa nageenya guddaa, fayyina guddaa, jabina guddaa tokkummaa keenya agarsiiseetu kanaan nuu ibsa malee waan nurraa hir'isu hin qabu. Kanaafuu hundumti keenya baga kanaatiitiin geenyeen jedha. Dura dabarsee immoo warri kana yaaddanii bara kana hundatoo kana yaadamiin kanaan nuu geessanii bara kana akka kanaanitti nuu ta'u akka itti kabajannu kana nuu gootani karaa mootummaas ta'e karaa dhuunfaas ta'e galatoomaa fayyaaf nagaa argadhaa jiruuf jireenya argadhaan jedha. Kanaafi Oromoon bal'aadha. Magaalaa kana keessatti Oromiffaa namni hin dhageenye jira jedhee yaaduun dhuguman sinitti himane. Amaareffaaf Oromiffaa hundumtuu beer-beerasabiin ekkuluma haasa'a, walqixxe haasa'a. Yoo soba ta'e hundi keessan na taasisuu dandeessu. Jaalala qaba. Oromoon ofitti qaba. Haafu jedha. Kanaafuu booru gumuziin tokko gaafa ayyaana isaa kabajatu, Benishanguliin tokko yogguu ayyaana isaa kabajatu, Amaarri tokko yogguu ayyaana isaa kabajatu irratti argamneet bagattiin nu ga'ee bagatti geessee jechuudhaaf nu haa dandeessisu hunduma keenya waliin. Asoosaa jireenyi Asoosaa keessa jiraatamu hundumti keenya wal beenna akkatti dabarsinu gaafa gaddaas gaafa hundumaatiiti musliiman jennu kiristaanan jennu oromoodhan jennu amaaraadhan jennu hundi keenya waliin bobba'uu beenna gaafa hundaayyuu gaafa limaatiifis ta'e waan hundaaf hundi keenya akkatti irratti wal irratti qabnu hundi keenya beekna. Sababa kanaatiyyuu har'a torbee jedhamee nutti himameeti malee irreechi kuni akka hizbiin jaallatuudhaaf akka Oromoon jaallatuudhaaf uummanni biraayyuu akka jaallatuudhaaf har'a gammachuu guddaa lagatti baanee akka biyya Oromiyaa keessatti hojjetamu akka kanaatti hojjetama ture. Korma qallee dhuguma
jiraachuu yoomiif hin darba mucaan nama seenaa hojjetee waa hojjetee darbuun garuu waan guddaadha. Sababa kana gara fuulduraatti waan bareechinee waan yaanne tokkotti dabarsinee hojjennee waan hunda nurraa eegamutti akka itti hirmaannee hundumti keenya ittiin nu haa ga'uun jedha.